Abrashii fi Buruk Daanii fi Ruutatti ni taphatan jechuudha. Innaa akkas wayya dhugaa dubbachuuf akkas wayya natti tole malee ani Burukii maal ta'e silaa hanga kana hundaa Abrashii wajjin deemee hanga kana hundaa aarsaa Abrashii wajjin kaffalee maaltu isa tuqee jedheen ture jechuudha kaleessa. Haa ta'uyyuu malee Abrashii walii galaniiti kan isaan akkas taasisan jechuudha Burukeeni. Innaa Abrish Ruutaa fi Daanii moo'ituu boolla bu'an dhaban baay'ee aaraniiru jechuudha. Innaa namni akka koo gammaddanii jirtanii dhugaa rabbi bakka viidiyoo san argatanii faayilii san argatan jedhee baay'een gaddan ture kaleessa baay'ee tokko akka waan dhimma kiyyaatti na aarsee ture jechuudha. Wantoonni sun Ruutaatti deebi'uu isaati baay'ee gaddeen ture. Har'a immoo baay'ee gammadee jira jechuudha. Namoonni tokko tokko wantoota Oromaatiif illee kan akka ofii mataa ofiitti gammadan ni jiru miti. Ani immoo akkasin ta'ee jechuudha. Akka waan mataa kootti hin gammade. Akkasuma majammaraa irraa kaasee isinitti himaa nagaa isin irraanfannee nagaaf jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu isin biras haa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabskiraayib sheerii godhaan isiniin jedha. Akkuma argitanii viidiyoo kaleessaa irratti Burukii namoonni baay'een hin amanuu maal ta'e Burukii nama akkanaa miti dhugumaan Burukirraa of qusadhaa Ruutaa akkas haloos hin ba'uu fi Burukeen amaninaa warroonni jedhanis akkasuma hin jiranii akkasuma immoo Burukeen immoo Abrishiin hin ganu kuuwwan immoo hiriyaa gantuu jedhu jechuudha namoonni baay'een jechuudha. Garuu moo'ituu namni maal akka yaadi keessa isaa rabbii fi rabbicha san qofatu beeka jechuudha. Innaa haala kanaanii Burukeen immoo sab isaan godhee har'a deebi'ee dhufuun isaa hedduu na gammachiise. Kaleessa bakka baay'een itti gaddee akka jechuun hin jiraa mire. Abrish wajjin karaa kana hunda deemanii Abrish wajjin karaa dheeraa kana deemanii wantoota meeqa taasisanii Abrishii fi Ruuttanuu akka gargar bahanii akka gaddaa fagaatan kan taasisanii Abeelii fi Buruk ture jechuudha. Har'a maalirratti galbaxamee akka akkana ta'e jedhee gaafii natti ta'ee ture. Garuu gaafii kiyya saniif deebinaaf ta'e jechuudha har'a. Viidiyoon har'a isaan gadhiisan har'a deebinaaf ta'e jechuudha. Innaa maal isinitti fakkaata? Akka inni biraa deeman hin laalle viidiyicha yookaan meemooricha hin laalle jechuudha Ruutaa fi Daaniin. Innaa barii ilaalan ta'ee har'a ilaalan ta'ee kaleessa ilaalan ta'ee gan uffanni jijjiiramaadhaan beektu ni argitu. Innaa yoo laalanuu meemoorii keessa hoomuu hin jiru. Ani kan gaafinas ta'u Daaniin mana Ruutaa galamoo moo galee deebi'ee ergasanii meemoorii ilaalammoo Ruutaa hojii jiraatamoo gaafii guddaadha kun. Innaa haala saniini meemoorii ilaalanuu meemooriin duwwaadha. Bu'aa inni jette kaarottanillee anatti taphata. Haadhuuf mataadha isaan kanaan adda baasa. Addaan isa falaxa. Ilkaan isaa garaa diriiraa fi Burukee jechuudha. Haadhuuf jedhanii maratanii kaleessa laal. Luka kanaan akkatti mana keessa hundi ishiitu takkaan gurreetti. Kaleessa Burukitti sagal maramtee akkas taate akkana taate akkas. Ajaa'ibuma Burukee tokko wantoonni si gofalchiisan hin jiru jechuudha. Bakka har'a dasna jedhee maaliif dasi jedhee isaan kassaruu isaaniitti hittuu dasi jedhee jettanii kan kana caala dasna jedhu hin jira. Viidiyoo qullaa baasuuf deemanii. Viidiyoo sun immoo adaan namoonni isaa isin gammachiisu baay'ee nama gammachiisa dhugaa dubbachuuf. Innaa haloo bahuu barbaadde karaa biraa ta'uu danda'a. Jechuun Abrish hanga har'aatitti ishee xureessuu nama biratti ishee xureessuu deemen beeku. Ruutaan garuu isa xureessuudhaaf wantoonni isheen hin dalagne jiru jechuudha. Hordoftoota biratti namoota jaalatamu biratti akka tuffatamu isa taasisaa jirti jechuudha. Innaa viidiyoo ilaalanii haadhuu jedhanii maraatanii viidiyoon isaan keessatti waraabanii itti kennan immoo kan Hermeellaa fi Abrish akkasuma moo'ituu viidiyoo sargii minamina keessa jira jechuudha. Innaa Abrishii fi Burukeen moo'ituu haala saniin deebi'anii dhufan jechuudha. Dursa garuu kan seene Burukiin dhaqee qabate jechuudha Daaniin. Innaa maal taatee ilaallee viidiyichaa minaamin ittiin bashannanne minaamin jedhee itti qoose kaa jechuudha. Buruk jechuudha. Innaa kalees ani anna ajaa'ibi
Buruq isaan cinaatti arguun jechuun gaafii halkan guutuu natti ta'e. Halkan guutuu. Har'a viidiyoon hojjechuu keessaniif galatooma deebii nuuf kennitan jechuudha. Innaa kanaafuyyuu namoonni akkanatti nama ilaaltan of gammataa dursa jedheen jechuudha. Ani hanga har'aati kan Abresh cinaa jiraadheef birriin osoo hin taane sammuu waan yaaduuf miidhama nama sanii waan argeefi malee ani birrii nama see bitamuu miti. 200,000 bitte jechuudha. Wayne viidiyoo abbaa manaa ishee miidiyaa irratti bittinneessuuf abbaa daa'ima ishee miidiyaa irratti baasuuf jettee 200,000 baastee nama bitte jechuun በጣም itti nama azaza. Baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa Rabbi. Waaf illeetu abbaa daa'ima ishee namni osoo namnuu kan maqaa balleessu ta'ee oduu namni biraatu viidiyoo irraa waraabee kan gadhiisuuf yaalu ta'e itti saalfatti moo itti gammaddi? Itti saalfatti ture silaa oduu nama akka nama yaadutti jiraatte jechuudha. Garuu isheen immoo ganaa 200,000 baasanii. Dabbaruu hara hin dabbaraa. Innaa Abresh kana booda sintuu araadadha. Sintuu beekadha. Namni biroos gajjachuun isaa nama fayyaalessa yookaan nama ara hin beekne ta'uusaa hubadhaa. Garuu namni gaafa gajjadhu wallaalummaa isinitti fakkaatin. Gara laafummaadha malee jechuudha. Kanammoo dachaa godhesii kafala. Simmooyitu tokko kana ati akkana taasisaa jirtu kana 2 godhesii kaffala. Kanaa miti jettu tokko sirraa himu. Sadaffaa immoo yitu beelaaf dheebuu dhabdee mana keessatti sitti cufee si argisiisa yoo taa'uu didde. Kun immoo majammaraa sitti mukootii masxanqaqaa dheedheen jechuudha. Kana bariitaa jedheeni. Innaa roottan immoo torbee tokko guyyaa 15 mana si dhiqsiisnee mana si walawwalchiisnee meeshaa si dhiqsiisnee torbee tokko akka manaan baane si taasifnee kana caalaa maal si goonetti kana 2 immoo ituu eeggadhu. Kana 2 si godha. Dhugaa Rabbii Abresh osoo yeroodhaaf xiqqoo biyyarraa fagaatee akkana miti jechuudha. Xiqqoo ishee targaaggee booda ni deebi'a gara biyya ofii jechuudha. Erga gaafa ishiin dagattee of keessaa baastee deebi'uu danda'a. Ruuttan ani wajjinuu galan waliinuu araaramanii galan ruuttan tasmallee Abreshin hin kabaju. Tasuu mallee jechuudha. Kabajuma xiqqoo isheetillee hin qabduuf Abresh. Dhugaa Rabbii. ግን hanga kana hunda maatii bira tuffattee wanta hunda bira tuffattee kan dabarte Abreshis ni taati jedhee yaadu. Taananis immoo abbaadha. Abbaatu filata. Innaa viidiyoon irraa akkas fakkaata. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay'ee nagaan nafta.